yeroo namatti dukkanaa'ee waan bari'u namatti fakkaatu. Rakkoon karra bantee yoo namatti dhuftee waan keessa darban namatti fakkaatu. Garuu namni obsee waa baay'ee arga. Namni abdiin kutannee bakka baay'ee gaha. Yeroo baay'ee miidiyaa kanarratti waa baay'een arga. Waa baay'ees dhageenya. Waa baay'ees argaa oolla jechuudha. Obboleewwan keenya har'aa baay'een isaanii kan dhufanii biyya Arabaa, Dubaa, Imaaraatii irratti dhufanii biyyoota garaagaraa irratti dhufanii miidhamaa jiranii fi rakkoon garaagaraa irra ga'ellee baay'eetu jira. Egaa rakkoolee kana keessatti har'i boru ta'uu hin danda'u. Borus har'a ta'uu hin danda'u. Baay'een isaanii bo'aa jiru. Imimmaan ijoollee dhiiraa gaafan argu keessa kootan yaadadhe. Baay'ee garaa na nyaatan. Maaliif jennaan dhiiras waanuma jabaatti bochiisa waan ta'eef. Mee koottaa ani umurii kiyya kanaan waa baay'een arge. Ani umurii kiyya xiqqoo kanaan waa baay'een arge. Ani umurii koo ijoollummaa biyyuma Arabaatan jira. Ammas biyyuma Arabaatan jira. Biyya kiyya keessatti wannan taphadhee kolfee laayivii dabarse tokko illee hin qabu. Osumaan barumsa koo baradhuun gara biyya Arabaa kana dhufe. Ani biyya Arabaatittan amma reefu miidiyaa irra ba'ee kolfee taphachaa jira malee ani kolfee taphadhee osoo hiriyoota koo wajjin bakka garaa koo hin ga'in akka namaa osoo hin taphatinan biyyaa ba'e. Namoonni baay'een seenaa hedduu qabu. Shamarran kamiyyuu taanan laayivii mataa keenyaa osoo hin dabarsin kolfinee bakka garaa keenyaa osoo hin gahin biyyaa baanee biyyoota Arabaa keessatti faca'ana. Yeroo hundumaa anaaf miidiyaan kun boqonnaa sammuuti. Gara biyyaa yoo dawwales waa'ee sammuu nama dhiphisuu fi waa'ee qaala'insa jireenya qofaadha warri biyyaa kan namatti dubbatan. Garuu jireenyi biyyaa yoo qaala'ee kan nama hundaafis, atiifis, anaafis, siniifis tokkuma. Yoo biyya keenyas gallee midhaan biddeen takka irra nyaannu. Garuu haa ta'uutii warroonni biyyaa hin dhufinaa jireenyi biyyaa qaala'ee jira. Nu'uu garatti deemnu dhabnee jirra. Nu'uu ka waan goonu wallaallee jirra jedhanii namoonni tokko tokko kan namatti dubbatan jiru. Garuu yeroo san ijoolleen baay'een, shamarri baay'een jireenyi qaala'ee jira akkamitti gallaa jedhanii abdii kutatu. Garuu waan tokko dirqama beekuu qabdu. Ati hiree kee jiraatta. Sunis hiree kee jiraata. Namni kamiyyuu taanan hiree ofii jiraata. Kan Waaqayyo nyaadhu jedheen, kan Waaqayyo dhugi jedheen nyaatee dhugee jiraata. Ati gaafa biyya galtee kan ittiin jiraattu Waaqayyo sii kenna. Asumarraan gaafa biyya ormaa dhufnu mudannoo gurguddaa ta'e kan nu mudatudha. Guyyaa har'aa kana waa tokko yaadadhee tanan guyyaa guutuu bo'aa ture. Naman har'a ga'u, naman sa'aatii gana ga'u natti fakkaan. Yeroo kolfanii taphatan waanuma namatti tole kan se'an ijoolleen hedduun ni jiru. Garuu gizee rakkoon nama mudate immoo waan keechaa hin baane, rakkoon sun waan hin dabarre, guyyaa sun yeroo sun waan hin dabarre kan namatti fakkaatu baay'eetu jira. Guyyaa tokko rakkoo yoo si mudate guyyaan sunuu siif hin dhiitu. Guyyaa sunuu siif hin halkanooftu jechuudha. Innaa ani kan hin dhufe biyya Saa'ud Arabiyaa bara 2012dha. Haa ta'uutii bara 2012 bara 2013 rakkoo hamaa haganan jedhamne hin dabarse. Mana amma jiru kanaa miti kanan jiraachaa ture. Mana biiroodhaan hojjenna. Ijoolleen haala amma biiroodhaan dhufanii baay'een isaanii biiroo keessatti bu'an haala saniinan hojjechaa ture. Biiroo keessatti maal nu godhu seetan warri biiroo garuu wanni dasna jedhe keessaa kara seeratiinan guutee biyyaa ba'e. Dallaalanii miti kanan dhufe jechuudha. Imbaasiidha waan ta'eef yeroo nu dhukkubes, yeroo rakkannes, yeroo manatti galle sunis nutti hammaatee warra biirootti himannee nu baasu jechuudha mana sanii. Yeroo nu dhukkubsannes mana yaalaa nu geessu. Bara 2013 akka lakkoofsa Itoophiyaa ayyaana Arafaa irratti harki koo guutumaan guututti hundi isaatu na gubate. Baay'ee na cincaa'e jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf an afaanii hin dubbadhu kun salphaadha. Garuu suuraan isaa na jalaa badee bilbila kaanii odoon asirratti maxxanse hedduun keechan ni boochu jechuudha. Barri sun darbee jira. Harki kootis
umurii daa'imummaa waan ta'eef gogaan isaa guutumatti naan fayyee har'a nama taphadhuu fi nama kolfuu obboleewwan hedduu horadhee naman biratti dhufee kolfu ta'eera. Kaleessa miidiyaan beeku har'a garuu miidiyaa baradhee obboloota hedduu qaqqaalii baay'ee isaanii horadheen jira. Yeroon sin bira dhufe baay'een itti gammada jechuudha. Maaliif jennaan garuu bara sanii dukkana keechan jira. Bilbila nu dhoggata warri biiroo bilbila nuuf hin kennan, bilbila nuuf hin eeyyaman, nama takkatti dawwalee waan garaa kootii gubata garaa kootii nama takkatti hin dubbadhu ture. Gaafa harki kiyya na gubatullee kophaa kiyyan biiroo keessa taa'aa ture. Ijoolleen biiroo yoo dhufanis dalagaa seenu. Ani garuu dalagaa deemuu hin dandeenye waan ta'eef harki koos gubatee jira waan ta'eef abdii kutadheetumaan biiroo san keessa taa'a. Hojjetadheellee waa tokko nyaachuu hin danda'u. Yeroo naaf fidanitti nan nyaadha. Yeroo naaf finnetti ittiin dhiisee taa'a. Wanni itti gammade keessaa garuu baatii tokko dalagaa harkaan addaan kuteen inna yaalaa turan. Baatii tokko dalagaa addaan kutte jedhanii mindaa nan dhoogganne. Yeroo amma ijoolleen mindaa nu dhooggatan jedhanii dubbatan baay'ee garaan koo na bada. Maaliif jennaan gola ormaa keessatti gubatanii gaafa mindaa dhaban baay'ee namatti ulfaata. Ani immoo wanti hin gammadu karaa seeratiin guutee dhufuun koo mindaan kootis akkanaaf kennamu taasisee jira kan jedhuun itti gammada ture. Haa ta'uutii garuu dukkanni gaafa namatti dhufe hin bari'a namatti fakkaatu. Warri biiroo garuu haa ta'u baay'ee nu dararaa turan. Dalagaa humna keenyaa oliin nu galchu. Waan nuti dandeenyeen hojjenne mana doora 3 fooqii 3 qabu isa irraa nyaata hojjechuu danda'u jedhanii maallaqa gurguddaadha yoo ta'e maallaqa 6,000 illee hojjedheen jira jechuudhaan 6,000 na galchanii baatii 2 hojjedhe haga namummaa keechaa ba'ee lafee qofatti hafutti jechuudha. Dalagaan nutti baay'ate yoo jenne maal hojjechuu dhuftan taa'uu fi nyaachuu fi dhufiyyaa baataniire jedhanii namaan lolu jechuudha. Ijoollee hedduu warri biiroo ni rukutu ni rifachiisu itti iyyu. Gizee kana jedhan soba fakkaata. Obboleettii kiyya takka hagarraa ija fuudhana baduu kan dide rifaatuu fi rukuttaa isaaniit irratti fincaan of irratti fincoofte. Akkam fincaan fincoofta jedhee namichi masariidhaa ni rukute jechuudha. Mucayyoo sun achumatti sammuu dhabdee maraattee gara biyyaa gaggeessan. Hagarraatillee baay'ee garaa kiyya na nyaatti. Bilbila ishiin qabu hin dawwaluuf garuu gaafa ija fuuna dhufte imimmaan nan guutama jechuudha. Inna obboloota koo gizee tokko tokko rakkoo yeroo isinitti dhufu waan bari'u namatti fakkaatu. Obsi garuu waa baay'ee namaa godha. Ijoolleen hedduun kana obsuu hin dandeenyu walee hin bannanaan jedhan. Ani immoo nan bada jedhee yeroo murteeffadhetti yeroo tokko yoon taa'ee yaadu baduun kuni baay'ee na sodaachisa. Dhugaa dubbachuudhaaf biyya Arabaa keessatti baduu nan sodaadhaan sobuun maal godhaa miti jechuudha. Innaa ijoolleen hedduun na biraa badanii jiru. Bilbila dhossaadhaan fayyadamna. Warri biiroo akka bilbila qabnu hin beekan. Siimii dhossaadhaan baafannee akkasumas immoo bilbila gizee biirootti deebinee zabanyaa kadhannee zabanyaan akka nu tabaabbaru goonee siimii nu baasee isatu kaardii nuu fida bakka alaa deeme. Haala saniin bilbila fayyadamna turre. Dhossineetu jechuudha. Innaa ijoolleen hedduun na biraa badan. Wanni nani gammadu keessa immoo obseetu bara san dabarfachuu koo qofaadha. Maaliif jennaan ijoolleen na biraa badan yoo xiqqaate biiroo san keessatti shamarran Itoophiyaa 80 oliidha. Kan gizee san wajjin dhufnee biiroo san keessatti wajjin hojjennu. Ijoollee san keessaa yoo xiqqaate odumaan biiroo san jiruyyuu shamarras 50 ol badanii jiru. Ani immoo hin badu jedhee tanan jara biiroo amalaan qabee amalaan bitee kolfee taphadhee hojii kiyya wanta isaan naan jedhan ishii jedheen hojii hojjechuu qaxxale. Baay'ee na jaalatan. Jara biiroo biraa harki koo naa fayyinaan baatii 2 hojjedhe. Sim jedhee kolfaatuma gaaris badaas dabarsaatuma gaafan jedhe bu'aa gaafan jedhe immoo kolfaatuman dabarse. Silaa bilbila nuun fayyadamnu bilbilli nuuf hin eeyyamamu gara biyyaas hin dawwallu haaluma saniinan baatii 2 isaan bira hojjedhe. Isaan immooyyuu waan sarraateenyaa dhuunfaa isaanii qabaniif an akkan deemee hojjedhuu fi maallaqa gabiin gara kiyyaanis ni argatu waan ta'eef isa barbaadu. Anis tole jedheen garuu immooyyuu an akkanatti baatiidhaan mana namaa deemeen dalagu. Yoo dandeechan yoo na jaalattan kontiraata na galchaa jedheen amalumaan isaan kadhadhe. Isaanillee ati amalee bareedaa qabda waan ta'eef mana gaarii sii barbaadna naan jedhanii mana na barbaadu ka'an. Mana kana amma jiru kana wajjin mana 2 na argan. Manni tokko jaartii kunuunsuudhaa, affaafaatti qayyaruudhaa, daayibirii itti qayyaruudhaa haala saniinidha.
Manni kun immoo mana ijoolleetii dubartittiin deessee jirti waan ta'eef mana kanneen lamaan keessaa mana dassi jedhe tokko dhaqiitii ilaalii baatii tokko jaarrabii yoo sii ta'e itti fuftee hojjettaa yoo sii ta'uu baate immoo mana biraa sii jijjiirra naan jedhan. Ishii jedhee tanan ka'ee mana kana dhufe. Mana kana gaafa dhufu guyyaan dhufu keessummaan mana kanatti baay'ee guutee jira. Hojiin baay'ee jira. Aduma sanirraanan dalagaa koo jalqabe galgalan dhufe waan ta'eef. Akkuma jedhan dubartittiin deessee kan guyyaa 25 turte. Anis immoo dalagaa kunan dalage. Ijoollee xixiqqaadha. Kan hin jajjabaanne ijoollee 4 qabdi. Kan deesse faana ijoollee 5dha. Isheen waraashidha. Hojiin baay'ee ulfaata. Manni isaanii fooqii doora 3dha. Garuu haa ta'uti immoo ani jarri kun naa jaalatanii yoo na jaalatanii mana kanatti fufeen hojjedha jedhee yaada waan hin qabuuf biirootti waan deebi'uu fedhii hin qabneefan hojii kana dudda koo hidhadheen oduma hojiin dalagaan humna kootii ol ta'uun dalagadhe. Gaafan ji'a guutuu ijoolleen isaanii hundi isaaniitu na jaalatan. Maal naan jette beektanii madaamiin? Ani jette ijoolleen koo sarraatenyaa hedduu mana kana fidee jira. Garuu Itoophiyaa hin finne yeroo jalqabaatiif nyaata sarraatenyaa nyaatte. Ijoolleen too nyaata sarraatenyaa nyaachuu hin jaalatan. Garuu nyaata kee immoo unkaan sahaan irratti miti harka isaaniitirraayyuu arraaban nyaatu. Baay'ee jaalatan. Gara biirootti deebisna jennaan ijoolleen hundumtuu ni booche. Ijoolleen koo erga si jaalattee nullee si jaalanna. Kanaafuu hanga barbaadde nu bira taa'uu dandeecha jedhanii na simatan. Anillee tole jedhee gammadee gammachuudhanan simadhe. Biiroorraa na tarakkabuuf na farramnee paaspoortii kiyyas waa hundumaa biiroorraa fudhannee fuunee fidachuuf kaanee namicha wajjin gara biiroo imalle. Dhugaan sinin jedha waan sin ajaa'ibu karaa qixxee yoo geenyu makiinaaf makiinaan walitti bu'ee haadasni uumame. Makiinaan lamaan walitti bu'ee ni boba'e. Anaa fi namichi makiinaa keessa jirra. Namichi makiinaa kaan keessa jirus jira. Garuu Waaqayyoof galannaa ga'u anis namichi odoo waa takka hin ta'in keessaa baane. Makiinaan garuu ni caccabe. Makiinaan lamaan walitti bu'ee ni caccabe. Isheen kun sirumaa ni bobaate iyyuudha. Nuti garuu nagaan baane. Gara biiroo osoo hin dhaqin, biiroo osoo hin gahin ofirra deebine. Torbee tokko teenyee torbeedhaan boodatti gara biirootti deebinee hiqaamaa kiyyaas paaspoortii kiyyaas meeshaa koo biiroo jiru hundumaa guurradhee tanan gara mana hojii kootti deebi'e. Erga guyyaa saniitii jalqabee ani gara biiroo sanii fuulli koon garagarre. Gaafan taa'ee asitti waggaa 2 xumuruu namichi biiroo gizee san birriidhaa gabagabamuu imimmaan ijoollee osoo lafa isa hin buusin hin du'e jechaan dhagaye. Namichi biiroo keenyaa kan nu fide kan gizee san ijoolleetti taphatu ni du'e. Imimmaan ijoollee waan godhu laala. Namni birriidhaa gabagabamu hin turu addunyaa kanarra jechuudha. Seenaan suni ni darbe. Ijoolleen hedduun miriirisaniif mana sanii badanii dhuman. Ani garuu biiroo sanii hin banne. Obsuun koo waa guddaadha. Mana kanatti dalagaan natti salphatee miti. Dalagaa humnaa oliitan hojjedha. Dalagaan ani nan danda'a jedhee yaannin danda'ee hojjechaara. Walee maaliif huqqattee walee maaliif qanniste naan jedhu namoonni baay'een. Ani na kan na huqqachiise kan na qannasiise illee jechuudha. Nyaataa fi dhugaatii dhabee osoo hin taane dalagaan humna kootii olidha. Baay'ee baay'ata. Yeroo hundumaa waa'ee dalagaa kootan yaada malee waa'ee mataa kootii waa'ee ofii kootii yaadee hin beeku. Haa ta'uutii garuu amma galata Waaqayyoo baris darbee jira. Wanti hunduu darbee jira. Anis har'a ga'een jira. Huqqachuun kootis nan gaddisiisu. Foon boruu deebi'a. Narraa deeme boruummoo naaf deebi'a jechuudha. Obboloota koo wanti seenaa koo xiqqoo isinii tuttuqee fi ijoollee baay'een abdii kutattan ni jirtu. Yoo dukkanaa'ee waan hin bariine namatti fakkaata. Shamarran biyya Arabaa kamiinuu madaa gurguddaa madaa baay'ee namatti dhagahamu qabna. Yeroo ammaa ijoolleen dhiiraa yoo boochuu baay'ee garaa na nyaatu jechuudha. Maaliif jennaan nu gola madaami keessatti madaa keenya yaadanna. Namni tokko biyya Arabaa yoo dhufee boo'ee madaa keenya yaadanna. Ijoollee hedduun madaa gurguddaa qabdu. Kan imimmaanii miti dhiiga nama boochisu qabdu. Kan dubbatameen dhumne qabdu. Anis immoo caafii waan sasalphatu isinii tuqe malee wanta biyya Arabaatitti taane mudannoo biyya Arabaa na mudate waan baay'eedha. Dhugaan sinin jedha osoon guyyaa guutuu haasa'aa ture haasa'aa oolee haasa'aa ba'ee hin dhumatu jechuudha. Kanaafuu shamarran biyya Arabaa jechuun
waa hunda arabaa jechuudha. Dhugaan isinitti hima nuti jechuun bakka keessi keenya namni akka keenya jabaan hin jiru. Namni akka keenya obsa qabu hin jiru. Obsi waa guddaadha. Kaleessi har'a ta'uu hin danda'u. Har'is kaleessa ta'uu hin danda'u. Boruun keenya immoo bariidha. Rakkoon kaleechaa hanarra boru dhufu hin caalu waan ta'eef kan kalee dabarsitee kan boruu hin caalu waan ta'eef rakkoo fuuldura keettis yoo sitti dhufee kan kaleecha dabarsite san yaadadhuuti akka keessa baatu sirriitti hubannoo godhadhu jechuudha. Rakkoo yoo sitti dhufe abdii takka hin kutatin Waaqayyo uumaa kee qofa abdii godhadhu. Nama tokkollee abdiin godhatin. Namni maaliif gaafa qabdu si jaalata gaafa dhabde immoo si jibba waan ta'eef namni ni jijjiirama. Kan guyyaa takkasitti hin jijjiiramne isa si uume qofaadha. Uumaa kee yoo abdii godhatte waaqa kee yoo abdii godhatte homaa tokko hin taatu. Kan nama lafatti dhiisi siin jechuu jaaladha. Obboleettii koo seenaa kanarraa warroonni viidiyoo kana dhaggeeffattan seenaa kanarraa waa hedduu barattu. Turtiin wajjin gootaniif galatooma. Hanga viidiyoo biraatti walitti